Hafnashaa hafnashitti jedhanii. Afaan addaati immoo yaa. Barka jedhe intal hafnashaa hafnashitti kaddoo katiyyaa shakotte jedhanii bara. Aboo yaa aboo isin. Yaa katiyyaa katiyyaa shakotte wanni kan waan tolle neetu maal horiin sokkuu dulloomeetu ta'a. Bar dikeerra dikeerra ta'a harree sokkuu dulloomte dikeerratti hidhanii bara. Isiin sokkuu dulloomteeni dikumarra darbaniitti dhiisu. Achumarraa ayyitu isiin irraa hiikuu Abubakar asumaanuu shukkumaa buluu dadhabee boo shukkumaa buluu dadhabee jira. Kana hundi shukku asiin na dhukkuba. Asiin aa asiin aa makiinuma jechuun bargaasa bitte buu jechaa mul'atu jaba. Kaameraa malee akkasi qabsiisan tumne boo isaa jechuutti dhukkee irraa qabatee muka ajaa'iba kan hunda jechaa ture. Lafaa ka'uu dadhabdee dalti. Isii teessutti dheettee beektaa. Boo jaartee obbo Garbarte qoota irraa hin hafeeni. Tagartee biyya tu haadha ilmaa ta'e. Laa inni Irraa foon hafee. kanaafi fuudhe bari isin Boo duraanis inni foon inni laa kana. inni kanuma laa kanuma laalee fuudhe laa. Malee umrii fi kana laalle. Isii isii kootiraan kootiraan isii isii kan teessee gartee laal kan teessee kan teessee kootiraa isii laa kootiraa darba gara irraa dhiisee yookaan Abubakari balbala waan fakkaadhu yookaan Laa yoo hinaafa akkas. yoo isii isii ilaalanii ammaa na waan ilaalan meeqa daawwattummaan keenya waa adda baasu haa. Ati ati nin qabaa nin qabaa firratti Ana shakkin ana yaani. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu daawwattoota hordoftoota keenya deebinee isinii dhufnee jira. Egaa salaamanni keenya egaa qilleensarraan beeka akkanatti ilaala akkana jejjee akkana jejjee biyyaa fi gartee biyya alaatii fi biyya keessaa fi bakkuma jirtan hundatti kaa dhab jee onnee irratti balaq jee akkas kalaalaa isin bahu jennee kaa insha Allah mee isin salaamatu gaafadhu mee. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu isiniin jechaa hordoftootaa fi daawwattoota Balloo Show salaamtaan teenya qilleensarraan barartee isinirra haa qubattu isiniin jenna. Har'a asumaan kaafnee kaa waan bareedduu waan gartee waan kalee fi dheengadda irraa isinii haasawe balloon irraa isinii haasawe takka irraa amma asii deebinee isinii haasawuu deemna. Walumaanuu kan nu dhageessu ta'a maal maal jechuu Maali deemta? beekta beekta. Saada. Sa'aada mee maal Saada haasofte irra? warqixxuuf jedhanii beekta. Warqi shawii warqi shaw jedhanii jechuun yuutuuba Warqii tuubi moo warqii shawii? Warqi shaw jedhaniiti intalti gartee abukaatoo maali abukaatoo jechuun ta'a gartee Abubakrii duraan fuudhee kaa Ta harka gadii kanaa jiru Abubakrii- jaartee Abubakrii tana kaa Jaartii Abubakrii ta dhiyoo dhiyoo tana fuudhe san. fuudhee kaa jechuun Aboo. amma Abubakrii fi kaa Sayidii fi Shabalee shabalee hooroo moo maali? Shabalee horoo. Shabalee Shabalee hooroo horoo. wajjin waliin neettee kaa shabaleen hooroon kaa amma shabaleen hooroo fi isaan tun Abubakrii fi yaannis waan hunda ni neere Sayid hunda. Abubakri kun jaarsiitti beekadhu akkamitti na hiikuu deemtaa jetteetii ni bar hidhatti walumaanuu naqanii barraa ta'ee gidi gaatti intaltini. Sa intalti dhala intalti jabduudha haa San bara bakka walumaa kana itti- daleedeef akka- nama gartee akka- jabaa namni dhalaan gizee bubbultee umuriin garaa achi siite garaa 40 kana achi Dhibbaa deemte siite bara sitti yeroo. ijoollee barbaaddii mire Ijoollee bakka barbaaddee. kana madaa tana tuquu waan hin feeneefi Barballoon- madaa tana tuqxee Balloon atis naa kaa'e. barsiiftee barsiin. Inuma balloo maal jiruti bamballaa maal nyaata mee bamballaa waan fakkaadhu yookame. Laa Yoo hinaafa akkas yoo isii isii ilaalanii ammaa waan ilaalan mee akkami daawwattummaan keenya waa adda baasu haa. Ati ati nin qabaa nin qabaa firratti shakkin Ana nama yaani hojjete waan. namni hinaafe dhalaan takka gisee hinaafte waan addunyaa tanarra hin jirre waan ati hin qabne malee tasii taati qabduu Sirra hin keessu waan ati qabne sirra keessa jechuudha. Isii ati maal jecha saniin tuyxu ati jechi nama guddaadhaa saniitu hamamnuu Nama guddaa wani jiru kaa Abubakar Dhalaan ilaali sun bela. jabduudha Laalmee jennaani. Abubakar ilaali xiqqeenya isaa. Ijoollee kaa umriin ijoolleedha. Qaccee isa qaccee kana dhuguu feeti bira isin. Isa Dhiigaatti qaccee deebi'a. kana dhuguu feeti ammaas tana deebi. Micoon Abubakar ta gartee biyya irraa boochu san. Saate jechuun ta biyya irraa boochu san jaartii isaa jechuu saatuma beekta. Saata biyya irraa boochu san irra xiqqoodha haadha ilmaaniitti bire. Hin laaleessu. Tuni ammaas waan dhugaa takka yoo dubbatan firmaa wayii badiisa. Hin laaleessitu. Sanamni dhugaa dhugaa walitti himuun bareedaa miti. Laa dhugaa san dhalaan dhugaan beektu wanni dhugaan beekneef dhalaan nama guddoo hin jiinin. Dhalaadhaa Xabiyaa dhalaa jechuun ati duratti ati nama guddoo hin jiinin. Ijoollee nama guddaa bakka nama guddaa san numan tuqin. Bara amma Isii badiisii deemmataani dhalaan ammaa badiisii irratti beekadhu laal. Amma mucaa kana amma jechuun mucaan kun haati jaarti isaa jaarti isaa biyya galte imaan bira jirti. Isii tana duraanis fuudheemi. Isii walumaanuu imaanaa isaanii dhiiftee biraa kuttee mire. Amma tana imaanummaa isii dhiiftee kutte kanaafu shabalee hooroo kana hojiin kaa hidha gittim gootee maaliif na hiikuu deemaa akka nanii itti kaa nanii kini jetteni mucaan kaa itti mi'aayee mire nanii kini dhugaa tokko bar nama si mi'aawu tokko nanii kini jettaani bar yoo si jibbe duba hurriyaa jechuun yoo si jibbe hurriyyaan qabdu isiin inni yoo si jibbe hurriyyaan qabu Hurriyaa Hurriyaa ni qaba. Hurriyaa ni qaba. Jechuun osoo haati ilmaanii biyya kuttee biyya jirtu ta ilmaan irraa qabu dhiiseeti duba isii yoo irraa ofirraa hiikees maal qaba. Isiin maal jettiin beektaa? Ta ilmaan irraa qabdu tana hiiki anaa hojii jiraadhu. Bara wanni si Jaartiin kun- arrabsiteef ati haqa itti himuu tanan feetu dhalaan. Maaliif dhalaan bakka dhalaa bakka umrii isiitii fi waan isiin qabdu kana faa laaltee isiitu hixetti bakka sanarratti ati diinuma siitu ati gartee siif isiin diina bakka bakka maleetu hixeeteeti. Bakka tana tuqin bakka tana. Kootoraa naan jette kootoraa maal isa? Kootoraan waan nama waan guddoo. Kootoraa isi isi kootoraan kootoraan isi isi kan teessee gartee laal kan teessee kan teessee kootoraa isi kootoraa darba gara irraa dhiisee yookaan Abubakari tuni kootoraa teessu kootoraa ni hin beeknu kootoraa maal an kootoraa kooyiruutti hin beeka beektaa. Kootoraan kanuma ooyiruu sani Kanuma ooyiruu sani isa? Arraba arraba. Arraba yeroo. Maaliif? Bar kun kootoraa taa'u jetteera. Kootoraan isii kaatama akka teesseetuma ol ka'uu hin dandeessu. Gurbaan harka qabee deemuu dadhabe kaa. Ati aboo sirra xiqqaadhaa jetteen matatu hiixxe mata. Maal dhugumatti jedhu kaa yoo ol kaate ol ka'uu hin dandeessu. Dhugumatti maali? Qaamni kun irra guddateeti kootoraa san ifumaaf taate. Wanni kootoraa san jechuun ani jechuun bar qaamallee hin qabadhe haffalli kanaa mere akkatti ol ka'a. Isiin bar asuma harkaan dachii qabatteetuma asiin harkaan qabattee kaatee beektaa Abubakriin. Gurbaan tana jibbeeta mucaan Harka lamaan lafa qabattee lafa tolfatte dhalaan gizee qabattee guddatte. ogguu guddatte akkasii Duubni kun faan gizee irra guddate harka tokkoon lamaan ol kaati kaayi. Laakiin gurbaan Bakka tana kaa mucaan jibbee har'aa. Bakka tana kaa. Mucaan bakka tana irraa jibbee fi shoodheedhaa mire. Yeroo koo waan waan kana naaf tijuun isiin harkaa lamaan hin lafa qabatteeti dirqamaan ispoortii gortu jirtu lafaa kaate jechuudha. Bakka kanatti gurbaan laale. Ammaasis koonna qabeettiin. Mee jaartii kamii qaban boo namni jaarsi osoo bira jiru jaartiin qab jetteetuma ka'uu qabdi laal maali hin beekta jaartii yookaan jaarsi suufata qaba. Saayibni kee ammaati laakiin saayibni Mucaan sanii jecha biraa dhiise. maaliifi Amma kun rakkina qabu kalaala. Mucaan amma sanii jecha biraa dhiise. Kootoraa hogguu isin jettu amma kootoraan isii dhawi kakee ol ka'uu hin dandeenye bakka biraa dhiise kwa isii tana immoo irraa hiikeetuma yoo haadha galtee ilmaanii hojii jiraate haadha ilmaan sii qabdu hojii jiraate yoo jiraatte malee Isii ilmaan hin qabne ta oluu ka'uu hin dandeenye, ta wayii godhuu hin dandeenye, ta karaa hoggaa hojii deemu qabee hojii deemuun, ta hoggaa ol kaasu qabee ol kaasu, ta hoggaa gad teessu yoo gadiin ta'e jiidee achuma kukufti tiyyaan. Caccabtee hafti. Intalti gaafa Hay, kan gaafa koo bira dheeytu san lafa akkam Bar taateesi. boo gaafaan bira dhaqee bar laalusi bar akkana hoggaatu Abubakar maali micoon intalti ispoortii hojii na Os os naan jee. Ani maallaqa maachaan fuudhe malee. Bar nu bira dhuftee Os os naan ifumaan jee nu bira dhuftee nuti si Nu bira yaamne. dhuftee nu bar Nu jimaa laaluu dhufte qamaatee maal nama mana lallaalta lama jimaa. qamaatee maarreet ani wanniin dhaqeef saadatti geessuufin Abubakri jala dalagee saada jechuun jaartee Abubakri xiqqoo tana ammallee namaan jaha xiqqoo haadha ilmaan itti geessuufin isii guddoo irratti Abubakri faa bira achi akkuma dhaqee ilaalee biraa deebi'e. Saada eegas booda itti geessee akkasi qabsiisee kunoo kaameraa maree Kaameraa malee akkasi qabsiisee hin tumne boo saatitti dhukkee irraa qabatee muka ajaa'iba kan hunda qabsiisee lafaa ka'uu dadhabdee dalti. Isii teessutti dheettee beektaa. Boo jaartee obbo Garbarte qoota irraa hin hafeeni. Tagartee biyyattu haadha ilmaa jedhan. Laa inni Irraa hin foon hafeen. kanaafi fuudhe bari isin Boo duraanis inni foon inni laa kana inni kanuma laa kanuma laalee fuudhe laa. malee umrii fi kana laalle Umrii kana laalle. foon laale foon kana wanti Ammaas wanti umrii waan foon umrii kana qabdu laalle tana maal kaa. maal jedhe waan akkana dhalaan baraashaa asitti buttu nafa. Baraashaan sana gurra haate wanti akkam beektaa jinnuma fokkaatti huu. Firraan laalle inni Jinnii sirriitti fokkaatti. gaafa san Guyyaa jala galu. baraafatte san laaleeti. Guyyaa baraashaa tana diban akka mana baraashaatti dhalaan tu waan dibatti mire baraashaa tana gurra tarkee kan akka kuullattee waan taate intalti okeera jee qaamaan laallaan qaamnis beektaa duuba kanaan ka'a. Harkaan qabattee Dhalaan kaate. dhala dhiirti kun beektaa maatis duuba kana duuba kana laaltee duuba kana laaleenis. Aboo kun eegas hogguu juu aboo tunnaan taane antana firraa ni kaa jee aboo. Boo firraa hiikin jeen boo halaas tun eega taate. Badiin tee amma hiikumaa sirra guddoodha. Hiiki jechuun sirrii. Firraa hiiki intalaa jechuun haadha gartee ilmaan keessatti jiraadhu malee tanaa hojii nagaya taa obriin deemte tanaa hojii nagaya Ammoo jiraatu inni ishee keessa arrabsiteef maal jetteen ati numa hiiki. Boo hiiki firraa tana ol kaa'uu hin dandeessu waan agaruu hin dandeessu. Waan haffallii fuudhu jechuudha. Laa waan haffalli fuudhu jechuudha. Maal waan haffalli fuudhu osoo hin ta'in jaartiin isaa ta'uu ni qabu taa'ee ilmaanii tokko gartee. Biyya jirti kaasan. Ee haffalli sani galuu qaba kaaboo. Sanbar biyya jirti baala galtee. Suni sanuma galuu qaba. Akka jettan. Adabaan taa'eetuma. Sa'aatii sanii wajjin jira sanuma galuu qaba malee inni Abubakar mata naa hojjetu dhiibuun rakkoo baramma. Yoo nama agartee. Yoo machi seentee waa gootee fi boo yoo sirma tanaaf eeyyeen bar torbaan takka siree hafti jee galagaliin torbaanii jee bar. Tun tummee tiyyaan bar hafnashaan hafnashittiin bar bitanii maal jedhanii hafnashaa hafnashitti jedhanii bar. Harargeen akkas jettee. Hafnashaa hafnashaa hafnashitti jedhanii bar. Afaan addaa immoo yaaqe. Barka jedhe intal hafnashaa hafnashitti kaddoo katiyyaa shakotte jedhanii bar. Aboo yaaboo isin. Yaa katiyyaa katiyyaa shakotte wanni kan waan tolne itti maal. Habeellitti jedhaniitti namni cawuu godhee bareechuu. Kabala ammoo. Kabootis. Amma tana kabaluu hin danda'u bara wanti akka. Booniin kabaluu jaa wajji kaati. Guddaa Laala barbaachisa nama guddaa. kabala malee achi kaatee gara fiiguu dandeessu bara. Achuma kabalee kabalee achuma. Saboo makiinaan bara makiinaan gaasa itti beektaa. Vii afaan jettu ture. Isiin asuma vii vii jetti malee ol ka'uu hin dandeessu. Kabaleellee silaa wayyaame. Tana maal kabalame tana amma hiikeetuma akka kiyyatti hiikeetuma tun qadiyyaa shaqotteeti. Boo shabalee Tuni fi biyya bara. shabalee fi isii waliin tola Boo silaa. aboo inni Shabalee ooroo sanii shabalee qaba. fuudhuu qaba asii. Isii shabaleen fuudhuu qaba. Shabalee gaa godhee fuudhuu qaba. Maaliif shabaleen kabalaas cillim itti Cillim godhu. godhee agartee inni fuudhee hojii bulee malee mucaan shoodhee mun hojii buluu dadhabee bara bibi. Isiin ammoo mucaa kana gadi lakkisoo ta'e dhiiga tuutuu deemti. Inni ammoo jaartuu isaa xiqqoo haadha ilmaa tanaa hojii jiraachuu qaba malee tan amma ni xuuxxii wuyi bokrii huqqifte malee tuutalse. Inni wanni biraa qaba dadhabeeti bara. Bonoonni guddaan kun barsi dararaa bara. Asna shuqquumii asna shuqquumii nuu si dararaa bara. Eegaa ni Ati shukkuuma. ammoo Nama ati ammoo guddaa ammaa jaartii asirra jechaa ati bulta ammoo bara ati ammoo kanumaa'uu shukkumaa bulta. ati bara ammaa jaartii beekatta. Isin bara akkuma ilmootti mee asin haa jennu sukkuum. Zeetana dibetti Asiin na sukkuumi. zeeyituun na dibi. Duudduma Kana kana. shukkuumechi kanuma shukkumaa bulta. Kanuma shukkumaa buluu dadhabe gurbaan. Wanni firraa hiikeef firraa hiikuu wanni fedhuufis firraa hiikuu Abubakar asumaanuu shukkumaa buluu dadhabe boo shukkumaa buluu dadhabe jee. Kana hundi shukku asiin na dhukkuba. Asiin aa asiin aa makiinuma jechuun bara gaasa bittee buu jechaa bultu jaba. Buu metti jaba. Intal maal? La gamana na dhukkuba bar sin metti jee gamana na dhukkuba bar. Asii na dhukkuba bar metti. Haya. Taanuma dadhabeetiin firraa hiikee firraa hiikee tumaan jaartii tiyyaa hojii jiraachuu godhaa jee haadha ilmaan kiyyaati wajjin. Haadha ilmaan kiyyaa naan geessuu jee duraanuu kalaatatti itti seenee jee kalaata sesseeninni haasiiku nu ittuun seenina immaa nu ittuun seentan Abubakri jaarsa kiyyaami jaarsa kee yoo ta'e isaa si jibbeemi. Isaa jibbee. Isaa jibbeemi firraa hiikuu qaba haa jibbe duba. Kun jechuun inninis mirga qaba isinis mirga qabdi isin jibbuu mirga qabdi inninis jibbuu mirga qaba. Dirqamaan ammoo nama hojii jiraachuu ni taatire osoo jaartiin biyyarraa iyyuu jirtu osoo ilmaan si biyyarraa ilmaan isaa biyyarraa iyyuu jiru isa asitti hidhaa shabalee hojii keesse asii jettee jaarsa saadaa fi si arrabsuun jaartii saadaa Abubakar isa duraa isa lafa arrabsuun ni Ta'u taatire. arrabsuun taatu. Amma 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 ni beekta amma amma asumaanuu yoo Abubakrii fi Sa'iid lakkifte malee siis ta'ee shabalee yerootis ta'e shabalee yeroo kana amma sumaatu jechuun dubbii tana keessa buusee akka manguddummaatti nu gidduu koottaa jettee kadhattee if jidduu fiddee ijoollee tana hunda ammaatis bara warrummaan shabalee kanaa fi Sa'iid kana hunda wanni fakkaase ni beekta Sa'iidii fi Abubakrii fi shabalee yeroo kana wanni fakkaase dhalaan raadee eegee dhiigaatu jira. Intalti dhiiga sanii hojjaatte. Intalti baddu bara. Dhalaan akkasuma. Amma jara dhiiraa kana waliin ficcisuu deemti. Waliin fixuu deemti. Waliin fixuu deemti. Jarri kun shukutiin qabame. Ableen qabame. Ammas lamata yoo inni kun Shabaleen gabbeellee meeshaa hojii qabame yoo jarri kun ammas. gabbeellee gurbaa kan kanaas ammaa jarri kun hidhoo wayyaa walaare. Abadan. Aboo shabalee ati yoo dhageesse intala tana yoo wajjin deemin intalti tun jechuun siifii jara kana wal ficcisuu deemti. Aboo yoo na dhageesse yoo gartee fiiduu sanillee kana laatu taate. Yoo fiiduu sanillee kana dhageessu taate daawwattoota hordoftoota keenya shabaleen akka gartee jara kana Abubakrii fi Sayid kana gartee itti dhaqee gallakkisiisee Abubakrii fi Sayidii fi shabalee Oromoo kana jidduu haasofnee nuti akka Oromootti manguddoos dabalannee jidduu fixuu feena. Ammoo intala tana yoo dhageessee ummata kana hidhatti hin dhiiseette dubbii biraas dhufa. Isii tana dhageessee dubbii tana dubbii intala tana dhageessee jara kana hidhatti hin dhiisini jara kana jala deemiti firraa baasi. Wanni firraa baaftu kar tokkoon illee micoon teetillee akkasitti yaa baabaa baasi abbaa sumayyaa sumayyaa natti aarti baasi jettu micoon teetuu sirra wayyaatu kar tokkoon illee. Akka kar tokkoon micoon taan achi boochetti saayiba ijoolleen teetii bitaa obbo hojii nyaatan hojii dhugan. Isii biyya kuttifellee micoon ta'e hin rafanne laala. Baabaa baasi abbaa sumayyaa baasi ittiin. Akkas jechuu jirti. Abbaa sumayyaa baasi hoggaattuu tarmee inni kun garaan nee Garaan baasuu hin qabu badu. garaan hin badu ilmoon ilmoon magantaa hin deemre. Aboo ta'uu bakri jedhanii kaawwalee dhaabanna tasaatu nu garaan walleessite aboo ati intala tanaatu waan kana si dhiibu jira gurbaa gabbaasi isin jidduu haasofneetu isin duufinne nama nagaa isin goona intala tanaa wajjin deemtee intala tana dhageesse jara kana hidhatti hin dhiisin intalti raatee eegee dhiigaati intalti asitti dhaabbachuu hin deemtu. Gurbaan intaluma dhaga'u jira bara intala kaan fuudhuu deemuuti bara. Mucaan hiikee hiikuuf deemaa. Mucaan hiikuuf yoo fedhe haa fuudhu, Akkuma rakkoo inni qabu. sanii gurbaan intala furdinuma kana laalee foon kana. Foon kana laalee tuma Foon kun Wooma ka guddinaati. intalti wooma Foon kun intalti jettee godha jaan. bar foon kun Qaaluma intalaa. foon kun ka guddinaati malee bar kaa jechuun Ka dulluminaati. Ka dullumaati bar. Kun ka dullumaati Ka isa. dullumaa achi kuttee. Malee kaboshoqummaa gartee dhalaa nama hammattuu sanii miti jechuudha. Kaboshoqummaa namni fuula kanarraa beekamee boo kana godhe bar. Fuula kanaa fi kanarraa beekama. Foon nama hammatu sanii miti jechuudha amma. Kun kanama nyaatu bara kanama hammatu miti. Foon nama guddaati. Foon nama guddaa waan nama nyaata laal. Ijoolleen akka Abubakar jedhamu nyaata. Nama akka kan kana birallee ni nyaata. Yoo shabalee oole ooreega. Laa shabalee naa fuudhu. Shabalee yoo fedhe isaa fuudhu. Laa Yoo fedhe shabalee- innillee yoo fedhe haa fuudhu. Yoo fedhe hurriyyee qabaa biraa dhiisu. Garuu ammoo Abubakri asumaan firraa eeguu qaba. Intalti tuni namaa fi isa wal ficcisu deemti firraa eeguu qaba isiin. Jaartii Isiin qaba, hiikamteetuma. akkamitti godha booda? Isiin hiikamtee dhagarme. Isiin hiikamteetuma. Bar namni horiin sokkuu dulloomeetu ta'a. Bar dikeerra dikeerra ta'a. Harree sokkuu dulloomte dikeerratti hidhanii bar. Isiin sokkuu dulloomte dikumarra darbaniitti dhiisu. Achumarraa ayyitu isiin. Abubakar achumaa jettu Abubakar. Aboo miskiina. Aboo isii. Aboo isii, Yaa yaa isii fi isiin Yaa ammoo. isii dhugaa babaara Isii tana akkamitti kana jibbite guyyuma dura leettu isiin ta'in isa isiin tun. Saboo maarree. Bar mana keenya maal uftaan oggur uftuu si naan taane. Oguma akkana teessu intala maa akka teessu jeeni bara. Maal akka nama qabjii ta'a baranoodhaami. Ogujuun intaltu Saatii aruuzatti dhayite gaafas. taa maal bu'aan dhaqeetiin saataa jaartee Abubakri tana wajjin barbaadu jira misa. Magaalaa kana keessa Abubakriin batattee intalti bara. Niin fuudhattee bara Abubakriin batattee bara. Batattee mucaa achii kaa cafa jettee. Mucaan baddee.